Intala takka jirti, maqaan isii Barakaa jedhamti. Itiyoophiyaadha. Seenaa keessatti maqaan isii Ummu Ayman jedhamuun beekamti. Ummu Aymantu haadha mucaa kanaa wajjin eessuma isaanii dubbisuuf biyya Yathrib. Yathrib jechuun ismu min asmaa'il madiinati munawwara alaa saakiniha afdalu salaati wa azka tasliim. Dubbisuudhaaf achi dhaqan. Ummu Aymanii fi haati mucaa xiqqaa. Mucaan kunis gaafa san akka raajii ta'ee wajji jira. Madiinaa keessa bubbulanii fira isaanii dubbisanii yeroo deebi'uudhaaf karaa qabatan, iddoo bakka Abwaa jedhamutti dhukkubni haadha mucaa xiqqaa kana duniyarraa galchu achumatti qabate. Achuma ciiftee, miila isii diriirsitee, ulee jiruu duniyaa itti hirkataa turte achi gattee erkatte gara aakiraa. Ummu Ayman isii qofatu wajji jira. Laysa cindahum rijaal. Namni dhiiraa bira hin jiru. Awwaaluuf qabriin qotamuun dirqama. Ummu Ayman mucaa xiqqaa kanaa wajji koottu haadhatee awwaallaa jettiin. Mucaan xiqqaan kun du'uu hin barre, jiruullee hin barre, du'allee waan jedhamu hin barre. Haati numa ciiftee rafte malee waan ruuhiin keessaa baate hin se'u. Akka gaafa Suuriyaa waggaa 6 dura ija kiyya kanaan arge, miidiyaan addunyaa mul'isee, haadha boombiin dhahee ajjeesee ciifti, ijoollee waan haati jirtu seetee irra ciiftee hooti daa'imni. Kana mudanne ummanni Muhammad. Koottu haadha kee awwaallaa, koottu na wajjin qoti qabrii jettiin. Ummaan ni raftee bar jedhaan inni. Osomaa inni akkas jedhuun qottee, namni naannoo Madiinaa dhayxan tabba gubbatti waan akka lafa ol ka'aa tokko jira, talli jedhaniin. Talli jechuun afaan Oromootti tulluu jechuudha. Afaan Arabiitti talli jedhanii. Tallii sanirraa yeroo ammaa jijjiiramee jira qabriin sun, sababa bishaan irra gadi yaa'uuf qotee baasa jedhanii jijjiiran seenaa keessatti. Awwaaltee qabrii keessa keessee mucaa qabattee wayita isiin kaate gara Makkaa galuuf.